Har'aaf qabnu kan isinii dhiyeessitu Tuujubee Horaati. Gara Tuujubeettan isin dabarsa. Tamooltan, oduun ammaaf qabnu kunoo. Mootummaan Tigraay, bulchiinsi pirezidaanti Joo Baayidaniif mootummaan Yuunaayitid Isteetsi, akkasumas manni maree bakka bu'oota biyyattii rakkoo Tigraay keessaaf furmaanni karaa nagaa akka argamu tattaaffii dhaabbataaf ijaaraa ta'e gochaa jiruuf galateeffatee ibsa baasee jira. Mootummaan Yuunaayitid Isteetsi seera namoomaa akka sadarkaa addunyaa cabuusaaf dhiittaa mirga namaa mootummaa Itoophiyaa, Eertiraaf humnoota naannoo Amaaraa Tigraay keessa sosso'aniin raawwatamu ilaalchisee tarkaanfii adda addaa inni fudhateef mootummaan Tigraay galata qabaa jedha ibsisuun. Humnoonni Eertiraaf kan Amaaraa Tigraay keessaa ba'anii wal waraansa naannoo Tigraay keessatti geggeeffamaa jiru karaa nagaan furmaata akka argatuuf lola dhaabinsi marii irratti hundaa'e akka tolfamu waamicha dabarsuusaas ni yaadanna akka jedhu ibsisuun, gama sanaan Yuunaayitid Isteetsi marii lola dhaabinsaa michoota sadarkaa addunyaa akka biroo waliin akka mijeessu ni affeerraa jedha. Ajaji sadarkaa addunyaa Baayidan mallatteessan turee dhagahamuyyuu rakkoo naannoo sana keessaa furuuf deggeruu gama laaleen daandii dheeraa deemuu danda'a jedha ibsichi. Siyaasa Itiyoophiyaa keessaaf rakkoo gargaarsa namoomaa biyyattiif deebii kennuuf jecha labsii nageenyaa kan hatattamaa Itiyoophiyaa keessatti labsuu isaanii mootummaan Tigraay ni simataa jedha. Pireezidaanti Baayidan rakkoon kun nageenya biyyoolessaaf imaammata Yuunaayitid Isteetsiif yaaddoo kana dura hin baratamin ta'uusaa adda baasuun isaallee sirriidha jedhee jira ibsi mootummaa Tigraayin bahe kun. Pireezidaantiin Yuunaayitid Isteetsi Joo Baayidan mootummaa Eertiraaf Itiyoophiyaarra uggura kaa'uuf murtii isaan murteessan mootummaan Eertiraa sanbata darbe Fulbaana 18 bara 2021 ibsa baaseen cimsee mormee jira. Mootummaan Yuunaayitid Isteetsi mul'inatti weerara kan geggeesseef daa'immaniif dubartoota Tigraay akka qabsiisaatti fudhatee gara dukkanaatti oofaa akka jiru TPLF'n qeequu mannaa, TPLF'n oolchuuf jecha adeemsa inni hordofee jiru seenaan dhiifama gochuufii kan hin dandeenye gocha haqaan alaati jechuudhaan mootummaan Eertiraa balaaleffateera. Murtiiwwan Yuunaayitid Isteetsiif Gamtaa Awurooppaan darbaniif tarkaanfiiwwan fudhataman walabummaa maqaa biyyootaa fi uummataa akkasumas olaantummaa biyyaa hadheessuudhaan sodaachisanii amansiisuuf kan dirqisiisan waan ta'eef seeraan fudhatama hin qabu jechuudhaan mootummaan Eertiraa ibsa baaseen murtii Joo Baayidan dabarsan cimsuun mormee jira. Phaaphaasiiwwan Waldaa Ortodoksii Tawaahidoo 12 kanneen kutaa lallabaa kaaba Ameerikaa Fulbaana 17 18 gorsitoota miseensota mana maree bakka bu'oota Itiyoophiyaa Riippaabilikaanota ja'aaf Dimokiraatota shan, kanneen keessaa sagal senataroota yoo ta'an lama immoo miseensa mana maree, akkasumas aangawoota ministirii dhimma alaaf dhaaba misoomaa gargaarsaa Yuunaayitid Isteetsi kan USAID waliin wal arganii mari'atanii jiran. Phaaphaasiiwwan kun Itiyoophiyaan kurna sadan darban keessa hookkarri gosaaf amantii hamaa ishee mudate jechuudhaan gaddaan dubbatanii jiru. Dhiyeenya immoo guutummaa biyyattii keessatti jeeqamni ka'e kan isaan yaaddesse ta'ullee ibsaniiru. Amantiif gosa utuu addan baasiin haleellaa gara jabinaa lubbuu namaa galaafataa jiru kana mormuudhaaf deeggarsa bakka bu'oota uummataa barbaaduuf jecha marii kanaaf dhufuu isaaniillee dubbatan. Wal waraansaaf badiisa naannoo Amaaraaf Affaar akkasumas rakkoo namoomaa Tigraay keessaa ilaalchisee yaaddoo qabanillee aangawoota Yuunaayitid Isteetsiif ibsuu isaanii Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf ibsanii jiru. Naannoo sana keessatti balaa namoomaa dandammachuu hin danda'amne mudachuusaa aangawoota ministirii dhimma alaa waliin haala Itiyoophiyaa kan yeroo irratti marii geggeessaniin, haala Itiyoophiyaa keessaa kan ammaa jijjiiruuf kan gargaarsa namoomaa Tigraayin dhaqutti danqaa ta'e waliigalteen lola dhaabinsaaf mariin geggeeffamuu qaba ka jedhullee tuqanii jiru. Baatii Waxabajjii bara 2021 mootummaan federaalaa Itiyoophiyaa lola dhaabinsa gamtokkee erga labsee booda humnoota TPLF'n kan tuqatame haleellaa waraanaallee balaaleffataniiru. Phaaphaasiiwwan kun bulchiinsi Baayidan Itiyoophiyaa ilaalchisee imaammata daran madaalawaaf kan haqaa qopheessuu akka qabuuf hariiroo seena qabeessa biyyoota lamaan gidduu jiru akka eegu gaafataniiru. Gareen kun kan Yuunaayitid Isteetsi keessa maadheffate karaa garee isaa bu'aaf hin hojjenneen doolaara 400,000 walitti qabuudhaan gargaarsa Maqalee, Matakkal, Axaayee keessaaf oolu gumaachee jira. Itti dabaluudhaan Itiyoophiyaa adabuuf kan irratti mari'atamaa jiru seera daldalaa kan carraaf guddina biyyoota uffee Saharaa gadi kan gabaa Ameerikaa keessatti hirmaachuuf ta'u kan bara 2020 keessa mana maree Yuunaayitid Isteetsiin bahe AGOA keessatti hirmaannaa Itiyoophiyaan qabdu haaressuun barbaachisaa ta'ullee mari'atanii jiran. Walitti bu'iinsa biyyattii keessaaf aangawoonni Yuunaayitid Isteets furmaata nageenyaa mootummaan Itiyoophiyaa godhu akka deeggarullee waamicha dabarsaniiru. Manni murtii olaanaan Ruwaandaa kan mootummaan Ruwaandaa shororkeessummaan himate Pool Rusesabaginaaf kanneen biroo 20 irratti adeemsa seeraa jalqabee jira. Rusesabagina kan fiilmii Hotel Ruwaandaa jedhu keessatti mul'ifameef ennaa fixiinsa Ruwaandaa bara 1994 hojjetaniif jecha hagayya bara 2020 utuu biyyattiidhaa baqataa jiranii Ruwaandaatti deebifaman. Isaaniif kanneen biroon 20 ta'an kan mootummaan shororkeessummaan himate garee FLN jedhamu garee milishaa waliin hariiroo qabu jedhamuudhaan himannaalee yakkaa 13 himataman. Rusesabaginaan himannaa irratti dhiyaate haalanii jiran. Gabaasaaleen New York Times akka tuqanitti abbootiin alangaa Rusesabaginaa hidhaa umrii guutuun akka adaban kan gaafatan yoo ta'u, himatamtoota kanneen biroo irrattis adabii adda addaa akka darbu gaafatanii jiru. Rusesabaginaan hidhaa waggoota 25 adabaman. Kate Gibson abukaatoolee Rusesabaginaa keessaa tokko yoo ta'an, Jeenevaa irraa VOAf akka ibsanitti adeemsi seeraa har'aa isa kamiinuu haa ta'u, isaaniif maatiin isaanii yakka ilaalcha har'aa ulaagaa murtii haqaa sadarkaa addunyaa hin guutu jechuun mormanii jiran. Ministeerri humnooti hidhatan ka Faransaay hoogganni waraana biyyattii loltoota bitaman Raashaa Maalii seensisuuf marii jalqabe akka dhaabu, akkasumas baatii Onkoloolessaa keessa waadaa ajaja olaantummaa seeraa bakkatti deebisuuf seene akka eegu dhiibbaa gochuuf jecha Dilbata kaleessaa Maalii seenanii jiran. Maddeen dippiloomaasummaa nageenyaa Rooyitersiif akka gabaasanitti, kan umriin waggaa 1 ta'e bittaan waraana Maalii bitamtoota waraana Raashaa mindeessuutti ka dhiyaate ta'uusaaf, Faransaay immoo qopheen akkasii itti fufataanaan humnoonni see gamas jiraachuu waliin kan wal simu miti jechuudhaan tarkaanfii kana ittisuuf sochii dippiloomaasummaa jalqabdee jirti. ECOWAS akkasumas michoonni kanneen biroon kanneen naannoo Saahel keessaa finxaaleeyyiitti duulan illee waliigalteen kun dhiibbaa inni qabaatu laalchisee yaaddoo qaban ibsanii jiran. Bittaan waraana Maalii kan hagayya bara 2020 aangoo qabate garuu Faransaay duula leellistoota hidhata Alqaayidaa qaban waliin geggeeffamu gad xiqqeessite jechuun qeeqee jira. Oduun galgala kanaaf qabnu kanuma. Daawwattoota keenya, oduudhaa fi Tujubee galateeffachaa amma immoo gabaasaalee keenya warra afanitti ceenaa, nu wajjiniin tura. Waraana Bilisummaa Oromoo isa mootummaan Itiyoophiyaa shororkeessummaatti ramadee ONEG Shanee jedhee waamuu fi hoogganaa kibbaa kan turan Gullichi Dhangee nageenyaaf jedhanii yookaan nagaadhaan qabsaa'uudhaaf mootummaa Itiyoophiyaatti harka kennuu isaanii hangaa'onni mootummaa dubbataa jiru. Dhimma kanarratti gabaasni Naatoor Markaa dhiyeessee qophaa'ee jira. Gara isaatti isin dabarsa. Ajajaa riphxe loltoota mootummaan Shanee jedhee waamu, isaan ammoo Waraana Bilisummaa Oromoo jechuun of waaman, zoonii kibbaa duraanii Goolicha Dheengee gama nagaan qabsaa'uuf murteessuu isaanii ibsanii jiru. Goolicha Dheengee wayitaa ganama Keeniyaarraa gara Itoophiyaatti deebi'uun buufata xiyyaaraa idil addunyaa Boolee ga'an simannaan aangawoota mootummaa olaanoon taasifamuuf sabaa himaalee biyya keessaaf kana kan himan. Sababaan itti gama nagaatti dhufaniif yoo ibsan illee, dhiyeenya kana gareen riphxe loltoota kanneenii Adda Bilisa Baasaa Uummata Tigraay ABUT wajjin hojjechuudhaaf waliigaltee taasise mormuun akka ta'e ibsanii jiru. Tokko, wanti warra juntaa waliin nu qabsiisu gonkumaa hin danda'amu. Inni kunini fedhii fi dantaa fi humna uummata Oromoo keessaa ufaquu ta'a jechuudha. Jaalala uummata Oromoo irraa qabaachaa turan sana ofitti hadheessuun yoo gara badiitti geessan malee gara eebbaa fi jireenyaaf jiruutti waan hin geessineef, umrii ofii balleessuun hin barbaachisu. Yeroo ofii gubanii yeroo guddina biyya kana gubuunis hin barbaachisu. Dubbii himaan mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Geetaachoo Baalchaa Goolicha Dheengeef aangawoota simannaa taasisan keessaati. Murtoo goolichaa gama gaarii isaan akka ilaalan ibsanii jiru. Miseensota riphxe loltoota warra biroof illee waamicha dhiyeessanii jiru obbo Geetaachoon. Kanaaf kanaan booda achi keessatti Adda Bilisa Baasaa Uummata Tigraay waliinis walitti dhufuu hin dandeenyu. Shanees taanee kallattii kanaan itti fufuun hin danda'amu. Kanaan boodas qabsoon waraanaa gaaffii uummata Oromoo deebisuu hin danda'u amantaa jedhu waan qabuuf gara kanatti akka dhufe kan inni murteessee, qaamolee hawaasaa naannoo sana jiran, abbootii gadaatii fi jaarsolii biyyaaf, hooggansa naannoo sanaatti fi hooggantoota mootummaas kallattii garaagaraatiin jiran dubbisee gara biyyaatti galuuf kan murteesse kanarraa ka'e jechuudha. Mootummaan naannoo Oromiyaas uummata Oromoo waraanuurraa, uummata Oromoo fi uummata Oromoo gidduutti waraana geggeeffamu keessatti qooda fudhachuun narra hin jiru. Warra diina Oromoo ta'anii wajjin walii galuurraa fuun narra jira jedhee murteessuu isaatiif simannaa gootummaa godheetiiti kan inni simatee har'a ganama kan inni gara biyyaatti deebi'e jechuudha. Obbo Geetaachoon gama nagaan mari'achuuf qophiidha jechuun hirmaannaa qabsoo goolichaa ilaalchisuun illee akkas jedhanii jiru. Biyya kana keessatti meeshaa. Meeshaa kaasuudhaan yookaan immoo rasaasaan yookaan hidhannoodhaan qofaa gaaffiin uummataa deebi'uu hin danda'u yeroo jedhamu gaaffiin uummataa hundi deebi'eera wanti hafu hin jiru jechuu miti. Gaaffii uummataa kamiinuu karaan ittiin deebisuu dandeenyu waliin mari'achuudhaani galma keessatti mari'annee walii gallee deemuu dandeenya. Paartii mataa isaa hundeessee yookaan paartii hundaa'ee jiru keessatti qooda fudhatee yookaan hojii fi dhuunfaa isaa jiraachuu danda'a yookaan immoo qabsoo uummatichaa kallattii filateen keessatti qooda fudhachuu danda'a. Ammaaf kallattiin gara fuula duraatti mootummaan kan godheef waliin qabsoo'uu dandeenya, waliin gaaffii uummataa deebisuu dandeenya, waliin rakkoo uummataa hiikuu dandeenya. Kanaaf waamicha kana fudhattanii warri deebi'uu barbaadan deebi'aadha waamichi godhame. Murtoon kan goollichaa akka jirutti ta'ee garuu isarraa kan hubanne amma ibsaa yeroo miidiyaaf kennus kan inni kaase karaa nagaatiin alaamaan booda meeshaadhaan biyya kana keessatti aangootti dhufuunis eenyuyyuu ari'atee aangoo qabachuu hin danda'u, eenyuyyuu karaa kanaan aangoorraas ka'uu akka hin dandeenye amaneera. Kanaaf karaa nagaatiin qabsaa ergaa jedhu kan inni dabarse. Kanaaf fuula dura kallattii barbaadame kamiinuu mootummaan naannoo Oromiyaa waliin hojjechuudhaaf qophaa'aa ta'uusaa ibseefii jira. Inni immoo murtoo mataasaa gara fuula duraatti waan murteessu irratti murteessee kallattii qabsoo itti fufuu danda'a jechuudha. Dhimma kanarratti gama hooggantoota waraana riphxe loltootaarraa yaada gama isaanii beekuudhaaf yaaliin taasifne ammaaf hin milkoofne, yoo itti milkoofne qabannee dhiyaachuudhaaf yaala.